Inni irraanfadhu wanni irraa. Qofni mana malu ka'e. Ol ka'e dhaabbadhu. Ol ka'e dhaabbadhu. Anaan dhaabbata bakka kee. An dhaabbadhu. Hayyee ka'e. Ka'e dhaabbadhu. Maa dhaabii irra wanni jiru hin jiru ani kamana beektu dhaabadhee taa'ee bijamaan jira ila kinoo dhaabadhe. Ichi deema. Kana ooftaan machi deemi. Maa wanni wayii moodela wayii ta'uu danda'a achi deemi as deemi. Kana oofti. Fati. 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 Fatiyyee. Waliin kabajnu. Waliin kabajnu. Waliin kabajnu. Dambu koo. Fatii Waliin koo kabajnu. fatii fatii koo. Waliin kabajnu. Fatii kee haga Waliin kabajnu. Wal kabajnu. Lubbuyyee. Waaree walaa kabajnu. Ihtiraam. Fatii kiyya. Fatiyyee. Lubbuu Wayye. onneetu. Qabbaneessaa onnee kiyyaa. Ee balaan buune. Ol ka'e lubbuyyee. Ol ka'e. Wallahi. Moobilli kiyya parsantii takka qaba kalaas. Ora duraan anaatu chaarjii siin gata arra si chaarjii siin gata jaartilee biroo ol ta'e arra akka chaarjii ittiin guutin. Kif godhaa ol Ati ta'e magaalaa jirta kaa. garaa jala kaayattee Haa? garaa jala kaayattee kif godhaa Ati ol ta'e. magaalaa jirta. Ati baadiyyaa jirta. Ati magaalaa jirta. Fati wal kabajnaa mi fati ani qaalee kan kenneen godha fati yeesiin kabaja baay'ee takka wallaahi rabbii gaditti siin. Jidduun shuusi gooti gooti. Jidduu jidduun shuusi jetti yeroo yeroo. Ol ka'i. Haa? Biyya ani garuu wallaahi ani agartee misilaa kana gidaara kana diginaan jettee ni digaan si jechaa okkee lubbiyee ol kee dhaabbadhu. Ol ka'iitii kiyya kanarraa maaluma fuutaate rabbii jedhiiti. Maaluma fuuta. Fatiyyee wal jaalannaa mi wal kabajnaa mi. ደስ ያለ ነው ወላሂ ወልካ ኢለኪ ነው ደስ suma dassaa jedhu jedheen ol ka'a. Maal akka argattu parsantii takka qaba silkiin kiyya ol sii ka'a. Hinoo Wallaahi sarkaan jiru chi deem deem. qullaa jira jalaan qullaa jira. Qullaa maaliif teesse? Ee banaan. Qullaa jira. Ee badee kaa. Waliin kabajnu ree. Ee bade ee bade ee bade qullaa maaliif teesse lubbiyyee? Qullaa maaliif teessa? Ol ka'i ol ka'i deem ol ka'i ol ka'i dhaabbadhu. Ol ka'i. Yantiin tun kabajaa diddeer. Astagfirullah. Shufi shufi. Fatiyyee Fatiyyee Mee suuraa si kaasaa suuraa si kaasaa. kan ooftu qo'eeyyee Mee. akkana na kaase. Harkaata kee seeraan. Diizaayina jettee atu. Ee mati ee zurrii zurrii zeese dizaayina beektu sa. iPhone barba billi kun sanyiin xiyyoon baatu bittu. Qabi siillee iPhone sana akkana qabi. Bitataa jira. iPhone Akkana qabi akka mul'atu. Ee Ee akkasi qabi. Akka mul'atu qabi istaayiliidhaan ittiin ka'e akka zamanaawii kana. Akkasitti ittiin kaanii maa warri ka'u? Haa? No ee እንደዛ ነው። Anas si kaasuuf jira miree maaliif akkas ta'a? Taa'e istaayila diizaayina seeraan taa'e. Kan ooftama. Diizaayina ni jedhe. Sin jaalladha wata akka sin dhoysuu fatii xiyya. Akkana. No naani. Oh my god. Qoy ilaala kun kana kaas. Rabbi zokaan Ayno. Ana nama biraa fakkaata. Wow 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 jaartii komishiinara. Ati faa meefate wayii siimaa moobila kana qaqqabe. Arra seenaa takka si qabadhee dhufe. Si jaartee komishinara. Ati silaa bulchaa taate waan hin fadhaa bar lubbiyee. Natti toltaa bar. Silaa komishinara taate ni fadha. Komishinara ammaas maxxanaa bichi. Alle dumaashii dumaashii kiyya agarsiisa. Aya. Ayya ammaas. Ka'ee balaan bu. Balaan buute. Oye, kolfanna ture, oye, gaana kolfeega. Mee, mee, mee. Qoy qoy. Suk suk suk. Maqaan suqaan bu'ee. Istaayila seeraan ka'i. Istaayila kanaa jechuun obboleessa akkami? Kino. Waaw waaw gatii moobila kanaa ni beektaa milbiyyee. Hin bitatta inshallah. Kana na ergi milbiyyee kun dabbare. Kana kana na ergi. Kana ooftaam. Biyyee fatiyyee ati silaa walaa komishinara taate bataam takkanatti tola baqa. Komishinara ammaas kan dubartii bichi akka taatu uffata. Maal dubartii bichi maal godha komishinara? Ka biyya guutuu toofee taal biyyee. Deem moobila chaarjii kaayi. Moobila chaarjii kaayi. Amma rafa amma rafa ganamallee dalagaa qabaa mire walii yaannure waan nyaannee bulluun dalagannuure biyya namaa jirra. Fati wallaahi billaahi tallaahi naarsite. Takkaa wal lolle ana fedhe eega wal barre arra akka dhugaa wal lolle. Ol kaatee ni dhaabbatamu hin dhaabbattu. Maa? Ni dhaabbatamu hin dhaabbattu. Kai fati wallaahi. Amma bakka ciisu dhaqee jira. Wajji ciisoo irra. Wajji rafnoo irra. Mana namaa mana namaa jira. Iki volgone rafnaa korra. Iki volgone rafnaa irra. Wal jala seenne. Kana ooftaam. Waan maal jechuun? Kabajaa. Aburgaallaa. Hayyalbi. Fati fati wal kabanyaami. Inuma jee. Ol kahii dhaabbadhu fati. Wallaahi rabbiillaa. Ummaa tiyya bareedduu sana duraa fuudhu. Yoo ati irra ol kaateen dhaabbanne akka dhugaa wal lola adda gama hinaa. Warabbil kaaba ol kahii dhaabbadhu. Hin dhaabadhu. Ni dhaabbatta fati. Hin dhaabadhu. Anaa ijoollee feeta. Anaa ijoollee feeta. Eenyuma jee? Hin dhaabadhu. Wallaahi wallaahi billaahi tallaa yoo osoo ijoollee fadhi akka dhugaati fati. Ka wal loluu bira maaltu geesse amma naaf ati maa wal lolla? Wal kee maqaa moobila kanaan eegdota kana gadhiisu. Ol ka'ee hoo? Ka'ee ol. Moobila wayirra kaaya. Hin jirtu waa irra kaan bukoo. Waan feete jedhu guyyaan nonqoco aan bukoonis asoo kana saqqaltee kana jala qamaate nonqoco. Arra badiisi. Ati barfatee kiyya. Hayya. Qabbanee isaa onnee xiyyaati bada. Maana milishaan asii ol ka'ee dhaabatu gattaa'e ol ka'ee dhaabatu gattaa'e kanaan jettu dalagaa dalagaa. Gattaa'e tan fati fati walaa kabaju ol kaatee mi waan ol kaatee kan galataan na gammachiisu buyyeeme waan isin zoo anuu qaalee kan kennin godhaame innaa wayirra hayitii akkaan isin zootee. Wayyoo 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 silkii parsantii takka qaba waan irra kaa'u qabu. Chaarjii kaayi. Chaarjii irra jira eessaan chaarjii yoo chaarjii irra jira. Hai bakka chaarjii irra jiraates akkanuma waan xiqqeetti hirkisa kan dubbiin maal hiraarsu beekna. Waan itti hir'atu hin jiru kinoo kinoo kinoo. Mee. Harkutti hin jiru waan takka harkutti hin jiru Oromoo harkutti hin jirtani. Kinoo akka gadi na arguufi kinoo. Fati wal kabajaami. Ichi deem. Ichi deem. Silkii yoo gadhiise chaarjiin hin dhumata lubbuyyee walaa kabajnu lubbuyyee hin dadhabe. Maa fayyaa nu dhoorgita? Oguu an dadhabe sibiila kaastase soo soo kiyya. Ispoortii daleedan soo. An jaartumatee deebiin dhiyeetta ganaaf otoo guyyuu halkanuu dadhabe itti tuma raftaa. Guyyuu boodaa jaarti. Jaartiin ta'e yoo bishaan itti dadhabee mana kan nyaadhu feettee achitti bakka itti raftu si dhiistee deemu baatte. Biyya sanii miira sana sagalee si qofa. Yaa baleessa kiyya gaarii. Ol deem deem dhaabba. Aboon na dhiise. Maal? Beektaa salphinni salphinni guddaa sanii beektaa fatii kiyya. Wallaahi Kamii? salphinni guddaa sanii ilaali. Kamii? Dirqama jaartiin ta'e ilaalu gaati. Yaamte. Dhaabbattee si jala hawwachuu qabdi. Dhalaan ni jiraame. Amma hundaafuu ol ka'i. Astaghfirullah. Waan irra kaan dhufee ishee ol sii ka'ee daqiiqaa lama gad taa'ee deemee rafa. Yaa Rabbi. Raftu. Ani qaalima kan keessi kuma gammachiisuuf. Eshi warni irra kaan fuudhaa qoy. Bakka adii sifatti kee ciisi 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 dhiisi dhiisi lubbuyyee ah. Na qoccaataa barka namaa hojjiyyuu. Dhiisi ciisi koo qoccisi har'a waslaa wal majala rafnaa maa rakkatta. Lubbuu. Wayfatii jechuun bar wayfatii jechuun moo wayfatii kiyya. Wayyaan tan jaalala isaa qabu kana ee mee nama bar nama harka isaa jaaladhuun qabu fatii kana baran. Wayfatii kiyya. Wayfatii jechuun bar ifaa jiruuti yaa hampoolii jiruuti yaa bara yoo fatii dhabe bara akka nama nyaata sogudda nyaata sogudda dhaba ni nyaatta. Ija tana dhaba lafa ni deemta hamna ni deemta akkasii barfatii. Isee waan dhabe akka nama biloon biloonni sammuu kiyya kun wal na gaddiisaa bara. Asuma jirtaa? Sila akka deemu feete irra siira rafu malee hin deemu ani. Yoo milishaa milishaa natti dirtee hin deemu ani. Har'a. Milishaa yoo fidde milishaa fidde na dirtee osoo jalaa deemu har'a. Summa jalaan bulu an har'a. Kana oofta. Kana ooftaan maal? Waan fide jedhu buyya an jecha dhiisi jechi sitti Amma qaataa rafu. barfatii xiyyaara. Moo rafu rafu rafu. Kinoo. Ichi garagali. Ichi garagali. Eessa gargaara? Ichi garagali. Kinoo. Ichi deem ree ichi deem. Eessa deema? Gama mana keessaas asii ol baaree asii. Inshallah. Gamas ichi deem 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 deem. Ol kabajaame. Gamana achi shujaa. Yaa Rabbi waan natti fedde kaa zamana. Alhamdulillah jedhee yoo qabadhe malee. Nino. Sin mul'ataa mee amma seeraan? Adii mi'am? Waa lubbuyaa. Nino. Yaa fatii kiyya wallaahi mee jaalalaan si qabu dargamitti ibsa baran nama raachite. Kana ooftamma jaartii suuta jaartii ol naqachuu deemta giseen hulaa bande hulaa cufte san. Jaartii ol naqachuu deemta har'a. Ban cufi ban banee. Deem mana ni baasanii tiraasii san fiti. Tiraasii san fiti laa tiraasii abbala maaliif keessa dhalaa wajji raftaa deem. Deem. Nino. Tiraasii maaliif abba lama keessa? Abba lama maaliif keessa faraasharra? Jaartii ta'e wajji buluu deemta har'a. Deem deebisi amma. Shirjee shirjee. Ni bareeda bara. Uumeetuma kana keessa gamana deem. Ulaa cufi bakka amma jaartii sun booda jaartii ol naqachuu deemta cufu ulaa. Deem wal agarree. Xiqqasho gamana mee wayi lubbiyyee mee ammana gamana gamana gamana. Fatiyya gamana. Mee qaama hangi guutuu mul'isa kan bu'ee. Sin argu bal'aa. Oh my God. Wow, wow. Fatiyyee. Lubbu. Lubbuyyee. Dhaabbadhu. Nagachoo nagachoo. Dhaabbadhu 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 dhaabbadhu. Deem dhaabbadhu. Dhaabbadhu gamas dhaabbadhu. Gamana shirjee duuba shirjee. Hoo duuba shirjee. Gamana shirjee gamana. Akkana shirjee akkana. Zoori zoori. Zoori. Zoorta. Bakka ofitti. Walu biyya. Bakka nagaa har'a fideemi. Salaam alaikum. Lubbuyyee wayii siin jaarra. Sagalee kiyya dhaga'eema. Dhaga'amu jira? Eh? Nuwaasfa. Eh ni dhagaa ni dhagaa ni dhagaa. Nuwaas. Suma sin dabbariin qofa kalaas waan barbaade dalagee amma na rafa kaa deeme. Ani barnaa hunda kan godhuuf akkuma mooraa eebbii keessa eeguuf yaada. Hayyee deem bakka raftu dhaqi lubbuyyee deem. Eebbii keessa eeguuf kan hunda godhan beektaa meeree masoo ta'e akka hin gammanneef. Hinaaftuun kee akka hin gammanneef. Bareedee? Hinaaftuun kee akka hin gammanneef. Bareedee lubbuyyee? Bareedee maashaallah. Hayyee deem deem bakka raftu dhaqi. Salaamu alaikum. Nagaan bulu. Bakka wal agarra. Fatiyyee garaa jabaattee. Okay? Akkasiin jedhe sani gaa strongii ta'e jabduu intalaa ta'e inshaallah alaamaa qabaadhu karoora qabaadhu xiixii kan kee nama baatu ta'e anallee nan saalfachiisinii. Salaamu alaikum. Deem bakka raftu dhaqi. Deem. Bakka raftu dhaqi Fatii. Deem bakka raftu dhaqi. Deem. Salaamu alaikum obboleettii amma. Amma rafiidha obboleettii. Wal kabajna obboleettii akhira. Wal kabajna moo waliin kabajna? Deemee mudii kana bakka bartee hin Wal kabajna moo waliin kabajna? Haa? An huccuu baafattee yoo raftee manaa maanis hin dhufaan. Ana oofta amma. Nagaan buli nagaan buli nagaan buli. Nagaan buli. Eh nagaan buli. Waan ati nu goote moo? Family. Si'a takka namni as jala jirtan 4,000 kun koppiliinkii fi namnummaan hundi keessan si'uma 10 10 naatu qaati baha galatoomaati. Afaanii miti kaa gochaanii miti kaa jechaan osoo hin taane gochaanii kabajaa shamaraa seeftiin shamaraa dirqama. Already gowwaa naan jechuu dandeettanii faaraa naan jechuu dandeettanii maalii faarummaa miti sun rispeektii shamaraati. Gariin faaraa jedhaa gariin maalii jedhaa gariin gowwaa jedhaa. Gowwaan siidha kan shamaraaf kabajaa hin qabne gowwaan siidha kan bu'akkee hin qabneef gowwaan siidha kan obboleettii keetiif rispeekt hin goone haadha keetiif rispeekt hin goone. Gowwummaa miti kun beekumsa. Gowwummaa jettanii warroonni yaaddan niti gowwummaadhaaf dalagaa irraa galee already kan inni enjoy siifaan akkana godhu nama fooloo barbaadus miti alhamdulillah deebii beekamtiif miti na beektanii baay'een keessan respect khalaas gammachuu nama tokko gammachuun yookaan miidhamaa tokko gammachuun nama miidhamte takka yoo ifa fuula isiirraa argitu gammachuu waa hunda darbu waan hagasi gammachiisu hin jiru isinii galee nama tokko ati gammachuun kan kee sababii kan keetiin namni tokko yoo gammade daran san daran gammaddaati keessa kan keetii akkasitti dhagahamu jecha. Kanaaf malee gowwummaatii miti dalagaa dhabee yookaan miti guyyaa dalagaa irra waan riskii biyya ormaa jiran hundinuu walii gaffi fiigaa oollee waan argannu walitti qoqqocannee sa'aatii kana sa'aatii hirribaa kan ture already bakka hin jiraami seeftii shamara miidhamtee keessattuu shamara miidhamteef shamara maqaan itti qabamu shamara tuni akkana akkana jedhaniin የግድ jajjabeessuun taphachiisuun ati kana mara hin dandeette jechuun ati eenyuyyuu gadi miti jechuun gowwummaa miti isinii galee asli እና akkasii uummata gashtii kiyya warroonni gara sitti na fudhattan alaa keefakum ani Kan inni yeroo dhabeef yookaan fi dalagaa baay'een qaba, dalagaa dalagu. Biyya ormaa of jijjiiruu baane hundi kennayyuu. Sa'aatii kana kan asirra taa'ee ishiin akka ishiitti tolu gochuu jiruuf gatii hin miidhamneef, akka isiin hin miidhamneef. Hin miidhamne yoo isin hin jedhu, already wanni biraa akka ittiin dhagahamneef. Shamara isiin kalaas. Shamarri, keessattuu shamarri cinqii argite, shamarri miidhama baay'ee argite. Xagganaan isii barbaachisu afaanii miti, mallaqa ishee nyaachuu ni miti. Sammuu isii eeguudhaaf isinii gale. Innaa warroota gara biraatti nama fudhattanii dubbii kutaatiin, dubbii waan biraatiin walitti xaxxani, waan warra keessa san keessaa qabuudhaa miti. Akkasuma immoo deebi'ii nama kanaa fooloof jinni jaankaa barbaaduuf asirra ooluu miti. Isinii galee, dalagaa dhuunfaa nama qabu, nama yookaan waan biraatiin follow nyaadhee buluu miti, yookaan asirratti waan biraa iyyee nama arrabsee maal jedhee buluu miti. Innaa akkasii gara hin taane warroonni nama fudhattan dubbii dura dhedheeressaa yaada namaa waan jechuun dura. Isiniin jedhaa, galatoomaa, naa jiraadhaa. Akkasuma immoo asumaan dhimma dalagaa text isinii godhee deema. Bahareenii keessa ijoolleen biyyoota gurguddoo, biyyoota barbaadan irraa, biyyoota doolaa arabaa irraa gara Bahareenii seenuu barbaadan, free viizaadhaan keessaan naquun namaa, free viizaadhaan shamaraas kan waggaa 2, akkasuma dhimmoota barbaadaniin Bahareenii keessa connect na gochuu hin dandeettan. Isiniin jedhaa, dalagaa kiyya itti aansuun warroonni wayaa aadaas biyyarraa barbaadan promotion asumaan isinii godha. Connect na godha. Sadaffaa, Bahareenii keessa jiraattanii mallaqas ijoolleen argachuu barbaadan connect na godha. Akkasumas obboleeyyan keessan shamaraa ijoolleen firiidhaan gara na filachuu barbaadan biyya feetan irraa connect na godhaa isiniin jedha. Dabalataan sadaffaa, cargo ijoolleen argachuu barbaadan, nama keessanii, ijoollee keessanii cargo gara biyyaa namni galchachuu barbaadan na dubbisa. Innaa nagaa naa bulaa. Have a good night, my family.